Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin wajjin haa ta'u. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Sagalee Waaqayyoo yeroo itti dhageenyudha. Waaqayyoo sagalee isaa dubbata. Sagalee isaa arga. Warri garaa irratti waaqayyo isin eebbisu warri kaanis seenaa. Sagalee waaqayyoo dhaga'uudhaa fi gurra keessan kan banattanii waaqayyo isin eebbisu laphee keessan kan banattan waaqayyo isin eebbisu eebbifama. Akkuma isin balbala waaqayyo banataniif waaqayyo karra isa waaqarraa isiniif habanu. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waaqayyo waan haaraa hojjeta. Halleluyaa. Yesuus gooftaadha. Mulaalam, Baayiruu, Masarat, Gaaddisaa, nagaan isiniif haa ta'u. Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Warra kaanis nagaan isiniif haa ta'u. Gooftaan Kiristoos nagaan isiniif haa ta'u jedhee dhufe. Akka of galanna ta'u. Halleluyaa. Waaqoo sagalee isaa irraa nuyi argaa. Halleluyaa. Baayiruu nagaan isiniif haa ta'u. Ameen Yesuus. Yesuus gooftaadha. Seenaa. Waaqayyo isin eebbisu. Eebbifama. Dachaa meeqa waaqayyo isin eebbisu. Yaa obboloota. Obboleettota waaqayyo isin eebbisu. Warri gooftaa Yesuus Kiristoosiin jaallatamtan. Waaqayyoon kan jaallatamtan. Ijoollee waaqayyoo waaqayyo isin eebbisu. Waaqayyo isin eebbisu. Halleluyaa. Halleluyaa. Har'a sagalee waaqayyoo nageenya. Sagalee waaqayyoo kan dhageenyu macaafa moototaa 2ffaa. Boqonnaa 9 lakkoofsa 1:11 garuu 1:3 dubbisa. Ila akka 9 yuu dibamuu mootii Israa'el ta'uusaa'edha. Yommus Elsaa raajichi kutata raajotaa keessaa tokko waamee mudhii kee hidhadhuu shurrubbee jedha ejersaa kana fudhadhuuti gara Raamoot Galaayaad dhaqi. Yommuu achi geessu yoo ilma Yooshaafexi. Nimishii barbaadi warra isaa wajjin jiran gidduudha. Isa kaasii kutaa mana isa gara keessaatti ol isa galchi. Kana booddee shurrubbicha fuudhii dhadhaa jalsaa sana mataa isaa irratti dhangalaasi. Waaqayyo mootii Israa'el akka taatuu fi ansi dibeera siin jedha jedhiinii. Ofii keetii immoo hin turiinii yommusuma balbala banadhu sokki jedheenidha. Waaqayyo galanna ta'u. Bara durii keessa gaa maaltu ture raajota hangafi raajota yeroo sanaa Elsaa ture yeroo sanaa olgeenii raajotaa ture jechuudha. Olgeenii raajotaa bara kakuumoo fa'aa keessatti ture jechuudha. Ajaja waaqayyoon hojjechaa turan jechuudha. Waaqayyo karaa isaanii waan dinqee hojjechaa ture jechuudha. Waaqayyoof galanna ta'u. Yeroo sanatti waaqayyo iyyuun dibuu barbaadee ture. Amaariffaan iyyuu jedhama. Oromoffaan immoo yehu jedhama. Yehu. Waaqayyo maaliif isa dibee? Waaqayyo mana eenyu irratti isa dibee? Mana Akaabii irratti isa dibee jechuudha. Mana Elzaabeel irratti isa dibee jechuudha.
Akab warra jedhamu Akab jedhamu Akab nama dhugaa gurgure jechuudha. Nama haadha banaasaan geggeeffame kan Akab hin jiru jedhu. Ahab jedhamu warra faran. Ahab yookiin Akab inni jedhamu kuni haadha banaasaa duwwaan geggeeffame jechuudha. Yaada Waaqayyoo dhiise yaada haadha banaasaan geggeeffame jechuudha. Isheen immoo raajota hin jaallattu. Nama dibame hin jaallattu. Afuurri Elzaabeelii dibata hin jaallattu jechuudha. Afuurri Elzaabeelii dibata namaa kan namarra haadu jechuudha. Waldaa keessa taa'ee dibata namaa kan namarra haadu bakkee keessa taa'ee dibata kan namarra haadu afuurri Elzaabeeliiti. Afuurri Elzaabeelii dibata hin jaallattu jechuudha. Nama Waaqayyoo raajota Waaqayyoo kan qalsiisu jechuudha. Dhiiga raajota Waaqayyoo kan dhiiga dhangalaasu jechuudha. Afuurri Elzaabeel maal nama godhaa? Nama immoo dhaqeeti lafuma inni irra taa'u irra dhaqeeti nama nagaa sobaan dhugaa nama irratti baasisee dhagaan nama rukutee kan nama ajjeessu jechuudha. Humnumaanii nama ajjeesee bakka namaa kan qabatu jechuudha. Afuura Elzaabeel jechuun Waaqayyo afuura akkasii irratti ka'uu barbaade waanta ta'eefi Waaqayyo maal godhee Waaqayyo karaa raajota isaati fayyadama yeroo sana jechuudha. Arras Waaqayyoon fayyadama jechuudha. Akka dhaqee eeyyuu namoota hundumaa keessaati yeroo duubaatti qofaa si haasofsiisuun barbaadadheen dibee deema jechuudha. Afur akkasii rukutuudhaa fi dibata barbaachisa jechuudha. Arras waldaa kiristaanaa keessaati waan akkasii rukutuudhaaf waan Waaqayyoo waan fedha Waaqayyoo wajjin waliin galle rukutuudhaa fi maaltu barbaachisa? Dibata addaa barbaachisa jechuudha. Dibata addaa yoo jiraate malee afur akkasii rukutamuu hin danda'u jechuudha. Inni kennaa namaa namarraa haaddu. Inni yaada Waaqayyoo namarraa sokkisiisu. Inni yaada Waaqayyoo namarraa fageessu. Akka namni Waaqayyoo mana Waaqayyoo keessatti tajaajille nama godhu. Akka namoonni hundumtuun mana Waaqayyoo keessaati hojii Waaqayyoo hojjenne kan nama godhu. Inni maal inni afuura Elzaabeeliiti. Inni maal afuura Akaabiiti. Afuurri Akaab dhugaa hin jaallatu jechuudha. Yeroo dhugaan lallabamu hin jaallatu jechuudha. Dhugaa lolachuudha. Manuma Waaqayyoo keessa taa'ee dhugaadhaaf kan lolachuudha. Waaqayyo warra akkasii dibata isaan rukutachuudha. Dibata ergee Waaqayyoo rukutachuudha. Arras yaa obboloota yaa amantoota Waaqayyo arrasii dibata waan akkasii irratti isin dibuu danda'a. Waaqayyo isin dibachuudha. Yeroo sagalee kana dhageessanii Waaqayyo wajjin qofaatti Waaqayyo wajjin olii galaa. Isa bara baay'ee humna raajotaa nyaate dibata namaa kan nyaate akka namni tajaajille kan nama godhe. Yeroo baay'eedhaa fi dibata namaa kan namarra haadaa ture yaadi Waaqayyoo kan hin tarkaanfanne kan nama godhu akka mul'anni Waaqayyoo hin deemne kan nama godhu kan ijaaboo Waaqayyoo maal isinii kennaa dibata akkasiiti jechuudha. Arra yeroo sagalee kana dhaggeeffatanii dibata iyyuu barbaachisa jechuudha. Yaada Waaqayyoo bakkaan ga'uu fi dibanni hin barbaachisaa jechuudha. Dibata addaa barbaachisa jechuudha. Special anointment jechuudha egaa waanta akkasii. Iyyuu Akaabi soba jaallata. Dhugaa kan gurgura jechuudha. Namoonni tokko tokko maa inni hilliinaa isaanii warra gurguran jechuudha. Warra akkasii Waaqayyoon irraa qabu jechuudha. Warra akkasii Waaqayyoon irraa qabu. Yesus Kiristoos gooftaadha. Maalii? Kan dhiiga namaa dhangalaasu, raajota kan sodaachisu, raajotatti kan kakatu waldaa kiristaanaa keessaa buqqa'uu qabachuudha. Waaqayyoo raajoti waldaa kiristaanaa keessatti hin barbaachisu. Ergamoonni waldaa kiristaanaa keessatti hin barbaachisu. Namoonni Waaqayyoo garaagaraa waldaa kiristaanaa keessatti hin barbaachisu. Namoonni Waaqayyoo waldaa kiristaanaa keessaa ka'uu qabu. Kan kanaan kan mormu afuurri Elzaabeel waldaa keessaa rukutamuu qaba jechuudha. Waldaan bara seenaa keessaati maaltu rukutamuu qaba? Afuurri Elzaabeel rukutamuu qaba. Afuurri Akaab rukutamuu qaba jechuudha. Biyya namoota keessaati biyyarraati afuurri Akaab rukutamuu qaba jechuudha. Afuurri Akaab rukutame malee dhugaan hin mul'atu jechuudha. Afuurri Elzaabeel rukutame malee dhugaan hin mul'atu. Afuurri Elzaabeel rukutame malee dibanni hin mul'atu jechuudha. Waaqayyoof galanna ta'u. Afuurri Elzaabeel rukutame malee inni nama miidhee addaan hin ba'u jechuudha.
Ini nama mide, iron dua nama mide. Afurel Zabel garu wal dan kristana kaya seru kutamu kau. Baras ena kaya satu wal dan kristana, Afurel Zabel, Afurat tora umma jalla sacur, Afurat tora umma gagge sacur, Afurat kul kul lota tora sacur, Afurat kasih kul wal dan kristana kaya seru kutamu kau sacur. Afurel Zabel, karabiran mu, Afurel Janis kampak kefa sacur. Afurel Jamal gora, wal dan kristana mal gora. Walda Kristana kan lalucur. Ya dibata wakayo kan lalucur. Dibata wakayo kan arrabucur. Dibata wakayo kan fitucura. Afur Elzabel. Afur Elzabel. Amerika raro kutamukam. Afur Elzabel. Gudda tolbar raro kutamukam acur. Elzabel ifi. Gara lafunun to acur. Afur dibata morm. Yerondima Afur Elja. Dibata morm acur. Wakayo garan natom. Nemundum tu afi gacu ka bacura. Ugar abjiracu kamna. Akasa galewa ka utre debu kamna. Wawa ka ununjere gacu kamna. Afura kasi bacu kamna. Afura kasi sa muka nyar kesa taung kapu. Afura kasi jirenya kesa taung kapu. Afura kasi dam mane tau kamna. Iyun arre nyura. Iyun isini. Ana. Iyun toko toko kesa ni. Kanafi. Garaku tatanika. Rawan tak kasih wajah tu mumo garakutes itu mumo berbaca. Namun ni garakutes cun dandanye. Yaru wak ayo wak kanggau dandani. Wak ayo senai beso. Boleh tinggal jatuh fufti. Kalau ni wak ayo betul. Amin. Wak ayo udara. Harus wak ayo ay melayi kanan munergin. Amin. Guftan janu wak ayo cura. Amin. Roma kesakti. Segala wak ayo dah iron dumara wak ayo betul wak ayo cura. Wang kasu berbari kau baca cula, wang bukis berbari kau baca cula. Segala uang kau yang mana ujat untuk kisah kau baca cula. Segala uang kau yang ada, wang tam berbaca ni kalau dia sudah abdul zari dah cula. Amin. Kalau uang kau yang dibaca. Amin. Kau ni dibaca aja bawa unsa gara. Rosana tegar ayu yang muda ke? Berisuni berawal ya rak kisah tu dah cula. Gegesani biasa na, erok kisah tu le agavi samusa kan gurkur. Ugah guru guru jeda nanti, ugah binti jeda. Segala uang kau yang rajut. Main si, gorsa kan ini abu gorsa kan se gorsa itu Elizabeth, yero unduma ajaisur. Iger anggalasur. Di warra raja itu ajaisi jecur ajaen, ajaen lati jecur. Fushi tak boleh jecur. Nama cium Muslimanu samusa, ugah kan guru guru jeda. Wanita tak epi, gar majer ofte tu fomatu jecur. Eka sak kasih kana, isa garma berbarit tekatu, moto tapi ia lena ta wakaya hurak kasih rukota. Amin. Malihi moto tapi ia tilin paya dah macul, hurak kasih kuni, ishem malida, iger anggal asih cula, amalishi cula. Gara fakenya gara wanu mag gesa kante, wara gesu tataan, wara wal dagar tataan, kesati gayek awanille, afurisha ifushi kora cula. Afurishe ku malta uka bacura rukuta muka bacura. Amin. Afurishe ku mali rukuta ma dibata rukuta ma bacura. Amin. Dibata mali rukuta kaba dibata ije bonsa. Amin. Yamusa na kesati elzai akere elma yusafit yubira la kechura inerga mera kesun. Itu ni ta ya za za ru olwa me chura. Ga dibata uka chuf mo ol galuti ba bacura chura. Safara na ta ani to odo desani diban ninjuru chura. Itu olola ofani diban ninjuru chura. Ol galani jirbavi garik awatani wakayo jinasa ani dikandi pati. Wani ni fakanya bi Eliasi yamu karatuela. Jirbasaati amma matasa jirbasa abrangeti gani jirbenfatu wakayo jinasa acu. Amin. Jirbenfatu ni kara beranani of kenu bitamu wakayo. Amin. Kam beranam ergaga garijer ejerna mal asipi acu nargo acu wakayo duwara tiapane acu. Nama kejere muka kayu kejere watik. Amin. Nama ni kejere muka kayu rata tua afur ateh biaya gurun da. Amin. Sabiya rakkese, sabol jarak kese, kasurun da. Amin. Harra olgalu kamna perota ko kristanon. Gara mana tol debu kamna, odua desu di nu olgalu kamna. Amin. Iu naron aftaya sah sah tule. Guftang karuni mati kap olgalu kinjere. Amin. Gawa di batas ni mar rata angkras temu gawa erga kan temu ina abad ini dapat bayar. Amin. Malifi, kamperani, dafikan uang macam saat itu, yer masanat ti, nama macam di beberapa ni, yer masan, ayu moir rani ti, ulle abu hijal kawan ni. Amin. Kalau nuwak ayu tu patut. Amin. Segala moir cara lewat dah ke saat ti,
yemuniti dubatamu yoda. Amen. Malifi. Afuri sheru kutamu kapa. Amen. Eye. Afuri gegesa aka biyera kau kapa. Amen. Gegesan aka woldera kau kapa. Amen. Woldera kristana ragegesan aka kau kapa. Amen. Malif gegesitoti yeroto kotoko itu nubatini gorsa serin dani ratu. Serin. Gorsa serin dani yemu fratani isa dibata kabu gagalaga chujal kabu. Gava sa dibata kabu gagalaga chujal kabu ni mamal tu tawajire chura. Yada wak ayo isa gagesu. Dibati yoroba ye chura. Wano kota mulisa. Sari. Sa agu gami agu gira kasa. Ishe ni mo yoroba ye oksan che kamula tum barbat. Sobi mo yoro undi mamal fate dema. Irra kesan o. Marisa. Koborta so ba ufata. Koborta uga ufate dirana irani kesan garu soba. Itu rawal kasani nala ni kese sa soba. Itu rawal kasani nala ni kese sa soba. Irra gubbara wangela kese garu soba. Goftani isa kasiti nurra kasu. Amen. Urru kutaj maa rejura. Yukini maa abar sa chura. Goftani ke Jesus Christos. Gavar de ugo nukumai sinin jira jira lalla paturi. Sari. Musayam baas baraturan kesati. Ilyas fa baraturan kesati. Esai fa baraturan kesati. Ugaraf. Dubbataturan. Sari. Ergamonis ugaraf kalamaturan. Sari. Harra ugaf kan abbatu esajra. Ugan wangena. Amen. Ugan garu wangena Paulus ya rorubat echo. Uga wangena kan afkan abbatu. Uga wangena kan awjin kan abbatu enyola. Frodako kristano nundi wal gavan. Of gavan. Uga abra abbatuka. Amen. Yo kalamoni lejrate ugaf kalamu. Amen. Yo abbatu lejrate. Yo te foso to vin lejrate ugaf. Amen. Ugaf abbat. Yo ugaf abbatani gavo undumar abbatani aftu. Amen. Ugaratit abbatu tana. Ugalolu. Ugam lalu ni fay ugalol tu tanah ni lalam. Man ni kesan jiranji kesan lalam ada. Amin. Warrit ugalol tan ni lalam. Amin. Tokofani afuri Elzabeli afuro sodani nama gutur. Nami wa kayo Iliasi nama si ayat duraf. Wa kayo sapa ya. Nami wangku gudau jatuh tu guyato kaci bayamal karate dua karata tu. Naga anak perempuan racun jalan kami. Afura saudara anggota racun. Terorizing. Banyak tension ni, mai mampasi kau racun. Nampak tension ni nak ayat racun. Bisa aku tua kau. Amin. Wajah kesat tension ni, baka saudara tu jira, baka wansa yu nama angkalu saudara tu jira. Maka Yesus ini jatuh saudara. Nampak afura sheti. Afura sheti. Ini maka Yesus Kristus. Wah, mana mah? Akan mingkara neka jadi benfate wakaiya. Nampak segan wakaiya dua. Akan mingkara neka. Nampak guru afura sheti. Afura sheti abuka. Marit timat tani deh, mabeta furishe. Namu wakayo kan fakat timat tani. Isa wakayo, isa haga galagal tu. Yo ini galagal emale dubin dubita undandau. Wangeli wangeli ta undandau. Wangeli deh undandau. Milo wangeli aja rasar abat. Humna wangeli aja rasar abat. Afuri Elzabe galagalu kaba. Galanu wakayo ti patau. Eje akas male. Wangeli akan nindi emne kanggori. Wangeli akan abat itu kan apa kori? Lubu nak kampai ni kanggori. Soda. So, kamperan ni mulu puna kampai dengan kau. Ini kan jadi. Gofta, infratin gofta Yesus ini jadi. Saudara tu nanti curi nama ti. Malih vi, yaitu gofta berarti, yaitu Yesus itu aman deh. Karena kanan jadi saudara tu nanti curi. Karena afi kan kanan kan kan kan. Lubu bayi ni lewa yang jadi. Galin lubu leka abad aja rai curi. Kristus itu amanun ille galin abad aja rai curi. Namun nama Roma kesati galin santai baga abad aja rumah galin lubu rana ni jadi. Goftan gara gali lubut nu adibis. Amen. Ugara kun. Namni waye gali lubut ise gali santiba santim na tabitin galu danda santim na tabitu arti kawa mu danda wana kana rati wala asa uja kabani jiru jecho. Oh goftan gara huban nati nu adibis. Amen. Goftan ke Yesus Kristo lubu arti kabu dufi. Santim arti kabu ndomne. Amen. Ya lubu arti kawa ni santim arti kawa ma. Mani fi bare ergamota tera sagale waka yoga pada batu jecho. Amen. Abenyan sani si, wanita sana kamu undun tu mal ter, tok kotorer. Geran sani, afur sani, lepas sani tok kotor beti, abenyan sani tok kotor. Isan ke sa yesin tu rejer. Yesin jero cer, lupa nol itu kawam nani, santim ni wan nol itu kawam ni pinjer. Yes. Akas beti re. Iro undu mana moni, iro amma ke sate itu isani wajur. Lupa jarun ni famera, olda jar rajur, mal itu kagashub jaran ibe kumale. Namun ni Roma kesat walda kas guna ada walda kesan kami injiru tanah ni, Roma. Walda bayi yang bersih anak kesat ti, barak ini kesat iru walda guru guru majuru.
goftam macca ararasa nutta agarsisu amen baragenya kesa olda tu gurgura majranje gurra sinawos jarri agefata amen ugawa qayoti waldani kristana ni kristos igevi abon ijarani durderbani yeron abatebi gurgura majru abatani irmu ilaltan wagayegu yata ko magafachu jirecho kanavi harumalle waldana radu wata te yokani gurgura majitu wandu wata te gurgura mdebitile lobun kesa jurtana akku man makani man masakani daicho wana degri chegu dinjocho ani yero to kosi wantini rakafame fannoni rakafame kambran rakafame daicho daga yero makasara umfi babach samiti male kambratu rakafame ran waqayyo goftan macca afura kasida waldo ta kristana rarukut amen sammuna mota rarukut jalqaba sammuna matu bade gafa sammuna mara bade afuri ishen kan elizabeth kun hojjechu rafi don nabiyo sanachu amen Malifi isheen ol gartee tigira orra gigeesitoota ta fayyadamuudhaaf yeroo baay'ee tattaaffii gooti. Waaqayyo humna qaba gooftaan bara iyyuutti hojjetes bara keenya isin hojjeta jenna. Kalanne waaqayyootti fatama. Barri kun immoo isa dibame masii kiristoosii nu wajjin jira. Ameen. Haleluya. Barri kun bara maaliiti bara isa dibame kiristoos. Kiristoos jechuun isa dibame jechuudha. Masii. Inni har waldaa kiristaanaatiif dhaabbatee jira jechuudha. Isa duukaa dhaabbannee hojjechuu qabna. Isaa wajjin hojjechuu qabna. Kiristoosii kottaa anaa wajjin hojjedha jira. Qofaa isaan hojjetu beektaa? Anaa wajjin kottaa jedha. Kanaafi gooftaan keenya Yesuus kiristoosii kottaa jedhee kan namaa wajjin hojjetudha jechuudha. Kanaafi isaa wajjin hojjechuu qabna jechuudha. Gooftaanis isaanii wajjin hojjechaa ture jedha. Bara ergamootaa jechuudha. Isaanis ba'aniiti wangeela lallaba jira. Gooftaanis isaan wajjin hojjechaa ture jedha. Kanaafi waaqayyo har'as wangeela kan inni wajjin hojjetu kiristaanotaa wajjin. Kiristaanonnis laphee keenyaa fi harka keenya gara waaqayyootti kaasne waaqayyoof hojjechuu qabna. Waaqayyo irratti hojjechuu qabna. Waaqayyo wajjin hojjechuu qabna. Kanaan waaqayyoof haa ta'u. Walirratti hojjechuu qabna. Walii wajjin hojjechuu qabna. Afuura walii wajjin waaqayyo nuuf hakeenya. Walii wajjin yoo taane. Kun taala kam kaasuu dandeenya. Walii wajjin taanaallee sibiila kutuu dandeenya. Yesuus kiristoos gooftaadha. Humna qaba waaqayyo. Si dura nan deema jedha. Bittiin sagalee waaqayyo. Sibiila boorra jina nurra isa jedha. Si dura nan deema jedha. Danqaraa sibiilaa nan kota jedha. Galanni waaqayyo itti fatama. Nu dura deeme jennaan waaqayyo waan godhaa balbala cufaa banuu danda'a. Funcaa lafatti gannaquu danda'a. Galanni waaqayyo itti fatama. Nuunis kana yemmuu jennu caaffata qullaawwan tan dubbate dubbanna. Bara Paawuloos faa, bara Sillaas faa, bara Phexros faatti hojjeteera, bara keenyas ni hojjeta. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Nama abdii kutatee nama sodaatee taa'uun illee maal jedhee Eliyaasiitiin. Maal ittiin jedhe gana siiniyyuu kanan dibuu Elsaay. Kutata raajotaa keessaa inni warra isa jalqabaa ture jechuudha. Kanaafi isa dibuuf nama jiruutti du'a kadhataa ture jechuudha. Akka nama salphaatti immoo kan du'uun turre jechuudha. Eliyaas ittiin ta'e. Hin fudhatame. Afuurri Elizaabeth tuu laalaa fudhatame. Halleluyaa. Ituu dhagahaa jirutiin. Ituu bakka Eliyaas akka nama kaan hin awwaalamne jechuudha. Hin du'e jedhamee hin awwaalamne jechuudha. Hin fudhatame jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Nam lama caaffanni kun laan kan nutti dubbatu kan fudhataman. Enokis waaqayyo duukaa deemsa isaa godhannaan hin fudhatame hin argamne jedha. Eliyaas hin fudhatame. Maasaraa saragallaa abiddaadhaan dhufeeti isaa fi Elsaa gidduu baheeti hin fudhatame jechuudha. Qilleensa humna afuura waaqayyootaan hin fudhatame jechuudha. Kanaaf nama akkasiitu gaaf tokko ciisee du'a gartaa ture. Siif hin ta'u siif hin malu ittiin jedheen waaqayyo. Ati akkasitti miti du'ii kee jedheen. Hin duuta akkasitti bitatu immoo fudhatan ta'ee waaqayyo jechuudha. Afuurri Elizaabeth afuura sodaachisaa hin sodaatina Yesuus kiristoos gooftaadha. Akkasuma fayyuma nagaas hin sodaachifti. Waaqayyotu humna qaba. Kan keessa akka nama kaaniin ta'u. Sodaanii Elizaabeth waldaa kiristaanaa hin cubsiisu. Yesuus kiristoos gooftaadha. Sodaan Elizaabeth wangeela hin cufu. Wangeelli hin lallabamu. Humnaan hin lallabamu. Mootummaa waaqayyoodhaan hin labsamu. Wangeelli labsama afuurri Elizaabeth immoo hin rukutamu. Galanni waaqayyootti haa ta'u. Waaqayyo ijaa baafata. Waaqayyo boleessa tikoo ijaa siif baafata. Du'an kanatiin abdiin kutatiin. Na arrabsaa jiru na waraanaa jiru harrabsii waraanaa jiru arrabaan si waraanaa jirti afuurri Elizaabeth. Si rukutaa jirti si quncisaa jirti
takka inaggeffatin. Amen. Waaqayyo naggeeffat, waaqayyo mul'ata haaraa siif qaba. Yommuu asiin ani yeroo ammaa keessatti waan tokko nan hubadha. Gaafa akka jedhe Phexros, wanti isin irra ga'u suni wanta waa'ee waaqayyoof haa ta'u malee ulfina kan biraatu isiniif dabalamee isin irra dhufu ulfina waaqayyoo jechuudha. Kanaafi waan baasaa jirtan baasii isin baasaa jirtanii waaqayyoof jettanii baasaa malee kan biraaf hin baasinaa cubboo hojjettanii hin baasinaa. Baasii baasaa jirtan hundatti baasii hin baasaa jiru kanaa cubbuuti moo karaa daba garaagaraadha moo waaqayyoo irratti tun hojjechuuti moo waaqayyoo isin hojjedhu jiraate of ilaalaati malee afurri Elzaabeel isinumaan rukutama. Nama dabraan waamina Museen eessa jira laata jedhina. Saamuweel eessa jira laata Saamuweel si humaadha. Museen si humaadha Iyyuun si humaadha Iliyaas si humaadha. Kanaafi har'asii afurri Elzaabeel hin rukutama jechaa jirraa hin rukutama. Waaqayyo sinaa eebbisa sagalee waaqayyo kanna keessa. Gooftaan sagalee isaa nufa eebbisu gooftaan seenaa isaa eebbisu. Kanaafi jabaadha yaa namoota waaqayyo. Afurri isin sodaachisaa jiru hin rukutama. Afurri Elzaabeel waldaa keenyarraa saba keenyarraa biyya keenyarraa afurri Akaab hin galagala. Waaqayyotu itti murteesse. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Gooftaan sagalee isaa nufa eebbisu guyyaa har'aaf. Sagalee akkasii kana kan waaqayyoo nuuf laate qabannee irraa nyaannerraa irraa nyaataniittu waaqayyo sin haa eebbisu guyyaa lama hanga wal agarrutti nagaa waaqayyootiin nuu tura isin jaallanna. Waaqayyo sin haa eebbisu eebbifama. Have a good night. Thank you very much. Hallelujah. Amen.